Kafalaa dhuftee yoo hin dalagatti ta'e hin fidaanii naan jette. Mariyaam, ati tanuma na tabaabbare akka goote goote, wallaahi akka obboleettii tiyya gammadeef ni dalagatti Arafaat, ati tanuma na tabaabbarii jedheen. Cinqamee akka waan dirqamni narra jirutti obbolummaa allaqa deebi'i masoo keessaa isii baasuudhaaf. Mucayyoon tun masoo qabdi. Isiitu of hin beekne malee, isitu baqaraadha, isitu hoolaadha, isitu galata namaa hin beekne malee, akka isiin jijjiiramtuuf isitu yookaanii fi maajuula kana hin qabne waan ta'eef rakkoo isheeti malee ni jijjiiramti, ni dalagatti, anatu itti amana 100%, ati tanuma nama tabaabbarii jedheen. Waan godhu hin qabu, namni biraas namni kadhadhu hin jiru, namni gaafadhus hin jiru, aqimii yookaan viizaa akkasii kophaa kiyya irraa dalaysiisullee hin qabu. Dhugaa dubbadhee waan danda'u paaspoortii isii kaasee, wajii isii kaasee, wantoota viizaa tikeettii isii kaasee waa hunda kana hin danda'a. Waan achirraa fi Mariyaam na dandeessa, namni takkattiin an gaafadhu hin jiru jedheeni, okay naan jette. Namni takkattiin illee hin jiru sa'a sanitti. Haala saniin ani itti amanee, wallaahi hin dalagatti, wallaahi ni dalagdi, ati tanuma na tabaabbari Mariyamtichi. Anan rakkise mucayyoo tana. Ishi si tabaabbara fati, si tabaabbaraayyuu osoo hin taane yoo ka isin dalagattu ta'e hin fidaani, viizaan hin jira. Okay. Anillee bakka waan asii jiru tikeettii isii hin xumura, waa hunda isii anatu qopheessa, ati viizaa naa qopheessiif jedheen. Bakka ani furame, yaanni ani yaade mizaajni kiyya naa tasaakkee, alhamdulillah jedhe. Mariyam viizaa naa qopheessite. Mariyam viizaa naa qopheessinaan, Arafaat warra kee dhaqii nagahatti dhaamadhu, hin dalagatta, hin jijjiiramta, wanti akkanaa akkana, paaspoorri kan kee waa hunda kan kee harka qabadhu, gaafa guyyaa haganaa qophaa'i deemtee dalagattee jijjiirattee maatii kan kee wal jijjiirta. Ani immoo as bira waa harka naa kafaltaa irraa hin qabu, biddirii naa deebistaa hin jenneeni, jazaa kiyya waan kana harkarra sirraa fudhadhaa hin jenneeni. Ammoo hooleyyiin qotiyyoon tokko tokko kaleessa jaanjawaan Fatiin birriif ergatee Arafaatiin akkas godhee mallaqa ergisiisuu fi dalaysiisuu jechuudha. Waan kana fa'aa haasa'an ummanni donqooroon, ummanni mataan isaa qulfii fokkotaan, ummanni jaanjayaan namas arrabsuu barbaadeeti miti, yoo daangaa si darban si aarsa. Ani kan yaade obbolummaadha. Mucayyoo kanaan relation biraa walitti hin qabnu. Waan itti baase kanneen hundayyuu namni na gargaaris ni jira. Waan achirraa hafe anaaf jecha na gargaare namni kun. Waan taan kiisa kiyyaa, waan dafqa kiyyaa naa kenni jedhaan hin jiru. Naa deebisi jedhaan hin jiru. Waan akkanaa sii godhe jedheeni hin beeku. Dubbatanii nama dubbisan isinii galee waan akkanaa sii godheera naa deebisii jechuun itti hin jiru. Haa xiqqaatu haa guddatu birrii 400,000 300,000 sanii ol itti baasee jiran. Arafaatiin osoo hanga achii kaatee hanga achi dhuftutti Sumaalee irraa kaatee waraqaa qabdii Arafaat, paaspoortii qabdii Arafaat, ID qabdii, ati mattaawoqiyaa safaraa qabdii Arafaat. Kaarraa Arafaatiin akkana godhachuuf dhugaan bara hoo hin dubbachuu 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 dubbachuu, dhugaan baay'een dubbadhu ni jira bara hin dubbadhu malee. Paaspoora qabdii Arafaat gaafa dhuftu. Paaspoora miti, mattaawoqiyaa qabdi, mattaawoqiyaa gandaa. Naa himime, hin qabdu kana hunda. Kana garuu dubbachuu hin barbaanne ani. Siiga Rabbiif jecha malee. Dubbattanii nama dubbachiistan. Amma maal jedhanii mana banatanii maqabelleessaa Fatiin ergatee damooza kafalchiifachuuf dalaysiifachuuf obboleessa ummata akkanas yaadu jira mee laal yoo ati kheyrii yaadde. Fatiin miskiina maal dalasiifadha ani, jireenya isii haa jijjiirattuuf naa kafaliyyuu jedhaan hin jiru. Waan godheef kana Rabbiif jecha malee namaaf jechaa miti. Dubbatuus hin barbaanne, dubbattanii nama dubbistan malee. Gaafuma takka waa'ee kanan kaasne. Isinii galee ani kan kana kan yaade obboleettii garaa kiyya keessaa haala sanii simmeetiin ani Arafaatii qabu, isin miira biraa naa qabaattu, miirri ani isii qabu miira kana. Isin immoo har'a deemtanii Fatiin amma mana banatee namni guddaan akkamitti gattaa'ee maqabelleessa daangaa darbaa viidiyoo ergisiisa, akkana ani Arafaa akkana godha akkas godha. Yaani yoo fuutan mucayyoo fuudhuun rakkoo hin qabu bara. Bakka isii tolu geessuun rakkoo hin qabu bara, anillee kana barbaada. Maqabelleessaan gaarii dalaguu kiyyaa maaf barbaachise? Badeen kiyya maali? Maqabelleessaan ani isii gargaaruu malee wanni biraa maali? Case jaalalaa fi case biraa walitti hin qabnu. Maqabelleessaan mallaqa dalaysiifachuu fi Fatiin viidiyoo akkana godha akkasiin sodaachisan akkas naan jedhaniif maali? Maal balleessan? Badiin kiyya maali? Kiisha kiyyaa itti baase. Sa'aatii kiyya itti wareege. Dafqa kiyya. Confidenceiin isin dubbataa jira. Namni irra na gargaare galata qaba. Nama galata galfadhu jira dhuunfaa kiyyatti. Waan achirra hafe kam natti kennitan, kam akkana gootan, kamiin bira dhaabattan? Dalaysiifachuuf biyya Arabaa erge. Mee ilmi namaa hagamiin akkana saayidii. Hin taane keessa wal seensisa. Bar waan nama aarsu baay'ee jira bar, dubbachuus hin barbaanne bar, waan na dubbise jiraaf dubbadhe malee. Yoon an amma akkana callisee dabare, waan na waa hunda beekaatumaan callisu yookaan badii qabu na seetan jechaaf isinit dubbataa jira. Badiin ani godhe yoo jiraate, badiin guddaan gargaaru, badiin guddaan kiisha kiyyaa itti baasu, badiin guddaan gaarii isheedha yaadu. Badiin guddaan kiyya waliin cinqamuudha. Of bira dabaree mucayyoo san cinquudha. Eenyu? Mariyamiin. Mariyamiin dhugaadha ana cinqe. Maal jedhee cinqe? Arafaat Fati, mucayyoo akkana taatu kana kinoo asumarra si argaa, asumarra si argaara, si ilaalaa jira. Namni hundi isaa sitti sobaa jira, kinoo akkana jedhee keessaan kottu jedhe, namni kenna akkanaa si sobaara. An viizaa akkanaa akkanaa si sobaara. An viizaa akkanaa wayii hakaa qaba. Namni kun nama dalagatu, yoo sirraa fuudhe maal akkam jetta jennaan, gammachuu sa'aa san na dhagaame isinii himuu hin danda'u. Wallaahi, gammachuu sa'aa san na dhagaame. Maaliif? Faayidaa takka irra hin barbaadu mucayyoo tana. Boo'ichi imimmaan isiin buustu, osuma teettu imimmaan isii keessaa jigu, ani obboleettii tiyya na mudhata, haadha tiyya na mudhata, gammachuun kiyya gammachuu san ture, akkami akka gammade ani isin himuu hin danda'u. Sa'aatii Mariyam akkas naan jette, Mariyam tiyya, Rabbi rakkoo kana si haa furu, rakkoo na furte, waan baay'ee keessaa na baaste, masoo keessaa, masoo baay'ee keessaa na baaste, na baaste, na baaste, na gargaarte. An haqimiin hangi danda'u hagana ture, achi booda immoo nama itti kadhatuuf ture, naa gabaabsite, namni amma booda maqaa namaa dhahee nama kana jedhee gaafadhu hin jiru, naa galatoomi. An tikeettii isiif waa hunda isii danda'ee hin qopheessa, dalagaa ammoo wallaahi billaahi jedhee itti kakadhe, Arafaat hin dalayti, qasaman billaah, nama dalagatu, nama ati ol ka'i yoo jetteen ol kaatu, gad taa'i yoo jetteen nama gad teettu, waan kana miidiyaarra dubbataa jira, dhugaa jiru, wallaahi Arafaatiin daladdii, maaloo narraa fuudhiin jedheen. Isinii galee, in dalaydii, narraa fuudhiini, viiza masiinaa sirreessi. Okay naan jettee, itti amantaa Fati in daladdi Arafaat? Wallaahi billaahi in daladdi jedheen. Isii rakkootu akkana godhaara, rakkina Somaalee keessa, nama rakkinaan mana caatii keessa dalagu, Somaalee keessatti mana caatii keessa nama dalagu, Somaalee keessa rakkataa, namni Somaalee keessa rakkate biyya Arabaatiin wata kan ta'u, wallaahi qasaman billaahi in daladdi, na amani, na amani jedheen Mariyami. Namni wayii jidduu kennan jiru. Okay naan jette. Dubbachuus hin barbaanne awwaa'ee kana hunda dubbattanii nama dubbachiistan. Saayidii biraatti nama fudhattanii nama dubbachiistan. Okay naan jennaan, tikeettii isii muree fi tikeettii muree fi viizaa naa qopheessitee, Arafaat haala saniin Mariyamiin bira deemte. Isinii galee? Mariyamiin bira deemtee dalagaa hin eegaltee, wanni hunduu ka miidiyaa. Isinii galee? Mariyamiin bira deemtee dalagaa hin eegaltee, wanni hunduu ka miidiyaa irra argaartan kana. Wanni isin hin beekne yoo argaartan kana. Wanni isin hin beekne yoo jiraate, waa'ee achii asii kana jechaaf isin hime. Wanni an balleessee jiru yoo jiraate, gaariimmaa kana godhuudha. Mucayyoo tana kaleessa Somaalitti isiin akka maraattuu jedhaa turaniin ijoolleen Harargee araat naxibii isin hima. Ijoolleen Harargee akka mucayyoo tanaan kaleessa maraattuu jedhaa turtan, akka isii arrabsaa turtan, rakkoon kiyya turtan, rakkoon kiyya isii arrabsuu dhabuu kiyya yookaan isii achi keessa gatu kiyya. Achi keessa gatu dhabuu kiyya rakkoon kiyya guddaan. Isii isin faana gad deebi'ee ee qamaa jechuun dhabuu kiyya. Isii isin faana gad deebi'ee ee tuni maraattuudha jedhee darbuu dhiisuu kiyya. Mooraalii isii eeguu fi dhabuu kiyya. Rakkoon kanaan na gahe yookaan har'a Fatiin irraa kafalataa, irraa damooza dalagsiifataa jettanii mucayyoos achi biratti taan miitan. Badiin kiyya guddaan yoo wanni ofi beeke jiraate isa kana godhuudha. Fayyaalummaan kiyya gaarii isii yaaduudha, haa jijjiiramtu jedhee isii gammaduudha. Akka waan waa naa gootu, waan waa naa gootu, bidiriidha miti kan irra gaafadhe, naa godhiidha miti kan irra gaafadhe. Gammachuun kiyya guddaan isiin rakkoo san keessaa baatee akka intala namaa deemtee dalagattee, akka intala namaa deemtee biyya Arabaa, biyya Arabaatitti ka hundi namaa jijjiiramaa jiru. Akka intala namaa akka gorsaa turen beektanii deemtee biyya Arabaa akka intala namaa jijjiiramtee maatii ofii haa jijjiirtuudha malee, jijjiiramtee maatii ofii haa jijjiirtuudha malee, anas arrabsiistuu, kutaa ani irraa dhaladhes arrabsiistuu, nama an itti fidellee arrabsiistuudha miti yaanni kiyya kaleessa, karoorri kiyya kaleessa. Isinii galee? Kun immoo barnoota nama hedduuf barnoota ta'a. Barnoota guddaa ta'a. Anaaf dagmoo anaaf gammachuudha. Wanni godhe kun ittiin gaddu. Connectiin kiyya Rabbiin faana malee ilma namaa faanaa miti. Gaarummaa kiyya Rabbirraa eeggadha malee ilma namaa irraa miti. Jazaa kiyya Rabbirraa eeggadha malee ilma namaa irraa miti. Godheerallee jedhee guyyaa takka dubbadheen beeku, dubbachuullee hin barbaadu. Dubbiin nama dubbisti. Maaliifi? Viidiyoo irraa waraabaa, viidiyoo sodaachisaa akkana godheetiin mallaqa dalaysiisa, fattuun mallaqa dalaysiisa jedhee ilmi namaa akkami afaan bahee akkana namarra kaa'e. Maa obboleettiitii jedheen gargaare malee maal balleesse? Eenyu dabbaal jedhan, ibsaa jedhani, jinnijaan kan shayxaanni ammaas jala walitti qabamee har'a akkasitti dubbatu kaleessa eessa jira? Ka har'a fatiin mucayyoo tanarra waa barbaade deebi'ee. Maali gaarummaa dalaguun yoo akkana ta'e, ilmi namaa akkamii gaarii walii dalagare? Gaarummaan hin dhaabatti bar. Wal gargaaruun hin dhaabatti bar. Walii yaaduun hin dhaabatti bar. Obboleeyyan keenya kan dhaabatti bar. Obboleeyyan keenya kan rakkatan gargaaruun hin dhaabata bar yeroo kana. Sababbii isaa namni bakka kufee nama ol kaase yoo galanni isaa akkas ka ta'u ta'e, ka kufee rakkoo keessa jiru furmaatan argatu jechaadha. Dhageessanii? Annaa akkasi dubbiin dheerattee farra ittiin fe'anii. Ani wanni isinii dhaamu yoo jiraate, ijoollee baxraana, ijoollee hoolayyii, dhaana, ijoollee hoolayyii jaanjoftuu kinoo akka eenyu aboo maqama namaayyuu yaamee nama arrabsuun na ulfaataan. Maqaa kootu ol ka'ee ol kaasanii maqaa kiyya baasanii arrabsaaraniif isinii galee. Ani bakka gaarii bakka badummaa dalaguu dhabee.